Jaarsa malaaxaa ispaaltoo horroo. Jaarsa moluu hama naami gaafas deema. Mucaa ilmoo daa'i. Abbaan kee ni jiraa? Adeera kiyya Bakar hin jiru, abbaan kiyya eega ganama bahe hin garre. Yallaa, hogguu dhufe waan jettuun, waaniin si bira kaayisan Bakar fidii koottuu arra dabarsitee siin beeynee ji'iitii itti naa himi. Maali gaa Bakaroo, wanni kee sirra jirtiitii maali wanni abbaa kiyyarra kaatte? Abbaa kiyya waan hin taane irran kaayin, wanni kee sirra jirtiitii asumaa deem. Ati itti himiin siin jee weela waan sinneeyne keessan seeninii naafisaa beekaatii ati ittuma himi, arra fidu baatu naafisaa tokkootu lafa tanarra jiraata. Deem asumaa Bakar baasxaa jaarsa malaaxaa, abbaa kiyyan haddadinii. Yaa bada guddisaa baddu gaddaafaaf deemtaa, waanumaan as siin jeetti himi mucaa weela. Jaarsa malaaxaa ispaaltoo horroo. Jaarsa moluu hama naami sii gaddaafaaf deema. Adeeroo Muhammad, arra yaada takkaan naa dhufeeti na hojii dalaguu ni hayyamtaa? Yaada maali ilma kiyya, maal dalagu baantoo? Piraankii sirra dalageetii YouTube irra haadha. Muujizaa Rabbii hoolaa tokkootu fakkii namaa dhale je'eetiin haada sittee magaalaa keessaan siin deddeema. Akkasitti warri YouTubeis maallaqa guddaa naa izaaba, namnis naaf laala. Ilmoo guddisaa ama ana haadatti dhooytee magaalaa keessaan deddeemtee YouTube irratti maallaqaan itti dalagatta, abbaa keettiin siima si qabatu si qabata yookiin akkaan firraa si dhorku anaatu beeka. Maal waa qaba adeeroo, piraankiidha. Tun bar waan taphaati, waan dhugaatii miti. Tanaa jecha hoolaan taatu. Mucaa zinaa ihtiraama fi godhi, guddisaa badduu silaafis guddisaan ganama jaaniitii ganama si balleessanii warra keessanii wajjin nu dhorkuu deemtaa, if kabaji. Adeero, bara hogguu maallaqni bu'aatii siifiin izaaba.